San akkamitti waliin bulaa jira? Yoo namni ammoo namni lama fuudhe, namni yoo haqa hin guutin, Rasuulli Rabbii maal jedhan alayhi salaatu wassalaam? Hayti yoo hin guutamin namichi cinaa tokko hin qabu hin jenne guyyaa qiyaamaa wayita dhufu. Tunillee na sodaachifte. Haqa isiin hagam naa guutte, haqa hagam guuteefillee nama sodaachisa kana. Garuu ammoo Rabbillee maal jedhu? الزانية لا ينكحها إلا زاني أو مشرك وحرم ذلك تقول آيات وحرم ذلك على المؤمنين. زاني مشركتين مؤمن الرد ربي حرام قولي ولون أرجو. نمني ربي أمني ولون أرجو ربي مالي قرآن ربي تصب عليه. قرآن ربي حقيقة، قرآن ربي حقيقة. مشركتي لي مشرك، زاني لي زاني تما. Kanaaf wanni nu gochuu qabnu amma tokko, warri qabnu hin fuunaa fiiguu dhiifne, warri hin fuudhiin iyyuu aalama kana keessaa dhabee taa'aa jiru hedduutu jira. Nuu dargaggeessa hedduutu beeyna. Ka Rabbitti amane, ka kallachi isaa sujuuda qabu. Aalamuma kana keessa guyyaa mara du'aa itti kadhataa oolla. Sheerriyaadii kiyya guyyaa mara du'aa itti kadhanna. Isii dhokatte Rabbi bobama seenna jala hasaa baasu jennee du'aa kadhataara. Maali? Almajaatu siddulaqi akka jedhan sani baay'ina badhee namni martuu laalee hin argaa. Homa fuudhu dhabuu irraa gurbaan akkana taa'aa jira. Hedduun jechuun namni nu beeynu. Maal fuudha yoo fuudhe jedhanii, mee maaluma fuudha, maal na argitan jedha. Waastinnaan qabu waan kana si arge tanatu gaarii fuudhi jechaan akka kooti jechuudha. Warri kuunuu baay'eedha. Kuun mataa wal dhukkubsuu dhiifnee masaanuu irratti masaanuu fuudhaa jechnee akka yaada kiyyaatitti mee warruma nu badii irraa haa gorru. Yoo badii irraa gorre gurbaan keeriilee asumara, intalti keeriilee asuma jirti. Ilaachila. Kaan ammoo Ustaad boruu Ibsa, anaafis waliin dhibnu. Ustaad Ibsa, ila bee dubbii isin fudhadhu, isinumaa deebisa. Sheerri yaada haa kaasanii. Dargaggeessi fuudha barbaadu ka waastinnaa qabu, ka waastinnaa qabu sheerriyaadhiin biratti haa galmaa'u, haa galmaa'u. Tokko. Intalti waastinnaa qabdu, intalti waastinnaa qabdu, nama gaarii, warra gaarii qabdu sheerriyaadhiin biratti haa galmooftu. Argitanii? Kana Tawaa keessa afurtan cuunfanii ragaa nama namni fuudhiin bichaan carraa Beeke nama tawaa fuudhinii fi carraa jedhan. nama fuudhinii fi carraa nama fuudhinii fi ka hin Umar. heeruminii dura kenninaaf, dura kenninaaf. Dhugaadha, wallahi dhugaa jedha dubbii kana. Abbaa Ililii. Kennineefi haa galmaayanii dhugaa yoo taate hojii hojiin argisiifna. Haasofnee gizee mana qilleensa irratti hin dhiifnu. Barreessinee laallee ragaa nama sadii haa qopheeffatu. Namni heerumuu barbaadu, ka fuudhuu barbaadullee ragaa nama sadii waliin haa gartee shuhuuda haa galmeeffatu, shuhuuda waliin sheeka biratti. Argitanii? Shuhuuda san yoo galmeeffate Jazakumullahu yoo khairan. Abbaalleen heerumsiisuu baate, nutu jaarsummaa yoo nutu jaarsummaa abbatti dhaqa. Yoo abbaan itti fuudhuu baatellee nutu jaarsummaa abbatti dhaqa. وبعد ذلك maharii isaanii riyaala dhibba dhibba walif fuunee, maharii isaanii kenninee, walitti fuudhuuf wali heerumsiisuu hin dadhabnu jarana. Yoo dhugaa dubbanne, yoo hin yaanna jenne, hojiinaa oofnu da'awaa bichaa miti. Falli jiru kana jedhee lafa kaaya, akira wani deebi'ee fi tana jechu. Kanaafi inni lammat inni Hundumaan inni lammataa dubbii ani isiniin jedhe san irratti filannoo tokko jira. Amma intalti biyya alaa jirtu micaa biyya keessaatitti hin heerumu jettee awwaara kaafti. Micaa biyya jiru borurraa borurraa naa haa buutu, hin fuudhaa, nadda balaa yoo ka jedhu jiraate, isiin galtee isa waliin biyya teettee kaddamu akkasitti of beektee ka biyya keessa as keessa biyya alaa kana keessa jirte akkasitti bifa saniin yoo hin heerumna jedhan bifa kanaan haa deemanii, yookaan immoo haasofnee qilleensarra dhiisuu qabnu bifa kana itti nuu deema. Waan kana yoo ashandaa goonee itti jabeessinee hin wajjanna jenne, amaama Rabbiititti illee itti milkoofna. Deebi'a ammoo jara kana walitti fiduu keessatti illee ajirii qabna. Shuhuunni nama sadii barbaachisaadha. Shuhuunni nama sadii barbaachisaadha. Intalti Rabbi amanti dhugaadha, ta hijaaba hajjabattu ol baateen argaa jedhaan jirtu, Rabbi ofii sodaatte akkasitti ta'aa jirti. Wallaa waan booyaa dubbatan wanni kun jaran dhugaadha. Dargaggeessi haraama wajjanne ka ija ofii tiffatee qaama ofii haraama irraa tissee Akkasitti taa'aa jiru meeqa jiru. Wallahi dhugaa dubbatuuf kan kabeeku jecha. Ka akkanaa kanniin walitti findee walitti haa heerumsiifnu. Ka gartee ani hin heerumu jedhe bakka itti barate sana haa oolu, maal godhu, waliin cinqabna, daawaa ittiin goona. Wamaa alayka illa albalaagul mubiini rabbiin kenna jedha. Warra karaa kana hin barbaada jedhu bichaa sheeka biratti dhugaa ka ta'e ragaa waliin, shuhuda waliin nu haa galmaa'u. An dubbii akhiraa kanarratti dubbannaa, guyyaa mara dubbannaa, hin dubbannaa immoo hin fudhadhu, an hin fudhadhu. Hojiitti seenna hoo jenne sheeka bira galmaa'u, sheekan beekan isin. Jalaa dheeressitanii jirtanii, xiyyanarraa fudhattanii, akkanuma abbaan humna fudhattanii garuu. Jazakumullah. Amma xiqqishuma sitti naafiyaan. Half minute jettee jarri tun, half minute. Nus daqiiqa, nus daqiiqa naafe shirriyaa kiyya dhiifama. Abshira, abshira. An akka kiyyatti yaada kiyyaa fi yaadni Abuu Yahyaa takka bakka itti wal dhabe hin qabu. Tamaan deemuuf na harka tamaan deemuuf fudhatanii deemuun barbaadu. Wallaahi sanuma dubbachuuf deema. Ammoo takkattii ta itti dabalu jira. Jazakallahu khairan. Yoo warri fuudhiin kun bakka argatee, ta rabbi amante, gurbaa rabbi amante amane argattee, intalti rabbi amanellee, intalti rabbi amantellee, gurbaa rabbi amante baada wal gayani, inshallah nullee lammeeffanna, lafan nurraa naftu ta rabbi amante. Ta Wallahi rabbi naftu. amante lafan nurraa Wallahi naftu. naftu. Wallahi naftu. Awwala Naftu. galmeessa gaafsan. Yoo namni sii fuudhu dhabe galmeessa. Haadha manaatiin waluma lollaa, warqima bitaa fi hin araarfadha, rakkoon qabu. Hin araarfadha. Hin Lafatti loltu. naftu intalti rabbi Hin loltu. amane. Hoa. Kanaaf hin loltu, hin lolanii haati yaa. Kanaaf inshallah nama dubbii isinii deebisa. Dhugamatti, haqiiqatti ammoo sa'aatiileen sa'aatul ijaabaa, rabbiin waan kana yoo dhugaadhaaf rabbiif jecha ka dubbannu taate itti milkooynaa beeka. Wallahi yoo wanni kun rabbiif jecha yaadamee ka dubbamu ta'e, rabbiin nu haa milkeessuu. Ustaaza kiyya isinii deebise, Ustaaz Muhammad Bayaan faatu keessa jiranii. Anama Jazakallahu dhiifama khairan. naa. Rabbiin umrii isin haa dheeressu inshallah. Jidduudhaan dubartii seensaa Oromoo koo, salaamu alaikum. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Jirtaa, nagaa? Fayyaa wallah, alhamdulillah. Yoo durallee baay'ee isinitti ergadhe, gisee isin waa'ee uummata wal lolee haasa'istan beektanii kanatti. Dhiifama. Amma Nama kaasaa baay'eetu. kana jirtan. Isin gaafachuu kana naaf akka addaan isin gaafadha jedhee. Ana moo? Isinuma hunda walumatti qabe. Naa deebistan inshallah. Gaafadhu, ayyee. Jechuun nama jaarsa jaartii amma nama wal dhabu kanan beektanii miti ree, kanuma akka formaata isin gaafadha jedhe. Ayaa Sagantaa abbaa mana gaafii oduu sagantaa gaafii osoo boru Yeroo godhanne. sanitti na seensisuu diddan, kaanillee yoo sana qaatan isinitti ergadha. Wallahi uummata san hunda geggeessitanii taa'aa dhaqee ofirraa isin dhiyeesse beektanii. Ayyee jedhi, nama ammallee nama nama taa'aaru jira qaataa. Laa Nam wallahi tokko waliin gadoo badaan himan. Tiyyatuun Ee michu, alaikum salaam. Tole tole jedhi, mee lama ayyee. Isin deebisnu jedha. Inshallah rabbiin ka khairin waan dubbisu. Ani abbaan mana kiyyaa ni kaa kana hidhate, hasaasa irraa ni kaana hidhate beektanii, godinni kenna garuu arsimaan lachinu. Akkuma namaatti ni kaana hidhatee bas, anis hanga tokko ka duniyaa dhiisa, duniyaan buutus numa baddi, duniyaan hanga kennellee walitti kennine, gaafaan bilbilee fi gise nan jedhu bilbila isaa dubartiin narraa kaase beektanii. Dubartiin kaasnani maal isaatii jennaan, haadha warra isaatii naan jette. Isattis bilbilee maal keeti jennaan, haadha warra kiyyaatii naan jedhe. Maa rakkoon hin qabu, maa naan hin mari'atirree eega fuute? Anis laa biyya namaa jira, anis biyyuma namaatti ni kaan hidhate malee mana isaaniitti ittiin nan galanne. Maaliif naan hin mari'atini? Eega jaallattee fuute rakkoon hin jiru, anaaf isilleen teetuma jennaan, isiin masaanuun fedhu jette, arra booda natti hin bilbilin naan jedhe. La hawla wala. Akkasuma jedhama, waggaa 3 ga'ee jira. Waggaa 3 kana keessatti qubas nan qabu. Amma giseen itti bilbilee ana abbas hin qabu. Miskiina namas hin qabu. Haati keessa dhibamtuudha. Nama biyya keessan san dhaqee nikaa narraa buusu hin qabu. Nikaa rabbiif jedhe narraa buusu, eege jaartummaa nan hidhatin narraa buusu, hireeti je carraa kiyya nan qabini jee. Odomaan akkas jedhuun, wallaahi wanti ani isaa ta'e kaa rabbummaan zijaa naa kafal malee, waan ilmoon namaa akka haadhatitti waa hedduu isaa ta'e jechuudha. San hunda galata san hunda lafatti darbee. Arraba malee nikaas narraa buusuu didee, nikaa kan ammoo gara qaalii shari'aatti yatiima abbaan kiyya narraa miidhaan nama naa dubbatu baay'inaan hin qabu jechuudha. Namni kun gizee nan itti bilbila gizee awwalallee ani isillee Abbaa kee Rabbi nallee jannataan si haa yaadatu. Amiin amiin. Rabbi firdoosa si haa galchu abbaa kan kee. Haga ta'een na hiiki jedhiini yoo inni dideetiin jedhe, yoo inni dideetiin jedhe, eega an sin barbaadu, natti hin bilbilin sin jedhe, maal gootare? Shari'a firdi beetitti madhuutii ofirraa buusi. Jazaakumullah khair. Amma immoo natti deebi'eetiin natti dhaadataa, yoo ati seerumteen argitaa, yoo immoo nikaa sirraa buuseen argitaa, nama si fuudhus laala. Lubbumateetu iyyuu sin dhiisuu naan jaa natti bilbilee jechuudha. Amma amata 3 guutuu akka namatti na dararu jira. Ani immoo qabeenya sitti ergee qabeenya kiyyallee nyaachisaan jiru. An qabeenya keessa killii kiyyatti dalagataa jira. Anis qara qabeenya itti irraa hafee jira, akka duraa sanitti ittiin ergu. Amma immoo anka jiru biyya namaati hireeti yommuu nan qabini, ati ilma fa'aa argadhe jee fotoo natti ergaa. Ani immoo anis wallahi waan kana qaadii shari'aa isa duuba yoo ka buusu taate Rabbiin na gaafataa isin jechuu barbaade. Inni walumaa galatti ani isan barbaadu jechuu anis. Qaadiin itti haa bilbilu, lakkoofsuma waliin itti kenni, waraqaallee itti bilbilee haa gaafatu, akkasiin haa buusu. Inshallah, jazakumullah khairan. Jazakallah khair, barakallah fiik. Hayyee, Umar moo Shee Mahammadtu dursaa? Umar, dubbadhu mee lama. Shee Mahammad irra bilbilaadhaan iyyuu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وراء الإجابة ما قدر akka ragaa Jawaarii makaani maggaarrajaa jaarbaan hin taatu abbaa inni. Amma maggaarrajaa miti, sagalee maanuu na duute haasaa obboleettii teennaa tana. Nama naasisa wallaahi. Ya? Nama Wallahi naasisa. Obboleettii teenna Rabbiin gartee dhugaa ta'e haa dubbatu. Rabbi Hedduun waan isaanii akkanuma nama naasan, ijoolleen teenna hedduun yaa isaanii wanni isiin wallahi keessa jirtu. Dhugaa Nama dubbachuuf boonsa. Ustaaz, rakkinni nu birallee inuma jira. Irra caalan amma dubartiin teenya keessattuu ta biyya Arabaa jirtu tuun in dalagadhettee Doobbii, salaamu abbaa alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dubbattan nu cal'ise. Jirta, akkamaadha, nagaa? Nagaa. Itti deeba, itti deeba. Fayyaa. Tuuni Alhamdulillah. tuun abbaa warraatu wajjin rakkatee jiruu fooyyeffanna jedhee waan qabu itti fixatee biyyaa baasee isiin itti jijjiiramti. Ani amma akka mataa kiyyaatti dubartii gaafiyya jirtu rakkoo irratti abbaa warraati walitti dabalamanii waliin jiraatanii, bal'ollee dhiphollee waliin dabarsanii, jiruu hadhooftu waliin dabarsanii, eega biyya alaa baate biyyuma alaa geetteef tagantee beeka. Kun hin jiru. Eeru nu jira dunchaan. In dhaga'amaa sagaleen kiyya? Jedhi, jedhi. Dhagaara, dhagaara. Yaa. Sagaleen dhabde. Kanaaf rakkoon dubartii birallee ma jira, garuu amma faashinni dhufe maali beeytanii, duraan biyya Arabaatitti dhiirri dubartii itti dabalamee isii hojii ergatee inni mana taa'ee nyaata. Amma immoo faashinni sun biyya gale. Biyya gale. Haati warraa biyya alaa geennan ka duraan qotu, ka duraan bocu, quban qabu, mana jimaatti galee jimama oofuu malee. Jimamaa fi shiishamatti galee kanuma oofa. Isiin asii achi ergiti. Qorqoorroo nu mana citaatti biraa dhufte qorqoorroo ijaarettee ergiti. Inni bas qorqoorroo wayiitu hin jiru. Lafa bite jedhaani, lafti kunoo seeran alaa kun guute tana achi fiigee waa hin bita. Bitee baatii 3, baatii 4 waan inni godhee gurgura isii sanuyyuu. Kanaaf rakkinni guddaatu jira nu birallee. Dubartiin tennam 90%, 70% yoo xiqqaate warra maatii qabu bara warri biyya alaa jiru kun ta haadha war abbaa warraa daa'ima dhiiftee dhuftee eega as baate tuun maallaqa asii ergitee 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 uma itti buutu dhabde waf jette kalaas isarraa baheetiin hin jiruu kiyya jiraadhettee daa'ima ofii qarqaara, daa'ima isi guddisa, inni quban qabu. Dirqama daa'ima ofiin qarqaarti, sababa saniin jirummaan itti hadhooftee irraa yaati, kalaas waan gootu dhabde. Wallahi rakkoon guddootu jira, hin taphanna malee, ufuma bohaarsumaaf nama bohaarsuuf wanni jenna malee, rakkinni yeroo ammaa deemaa jiru. Baay'ee garaa nama nyaataa, keessattuu shamarran teenna osoo wanni ta'u, wallaahi, zulmiin keessaa ala irra deemaa jirtu, wallaahi, waan nama dubbachiiftu nama dhiba. Rabbi naa birmattu. Hundaafuu galatoomaa carraa nuu kennitaniif. Jazakallah khair. Umar, Haga gorsa dandeettanitti illee zulmii zulmiin dalaginaa, nu isinii dhukkubsanna. Wallaahi, akka kiyyatti jechuu, akka kiyyatti osoo naa taate, ani biyya araballee ture, alhamdulillah, dubartillee na bira turte, haadhuma warraa tiyya tanaa wajji. Wallaahi, wallaahi, namni dhiirti gartanii deeyni dubartii nyaattu, wallaahi, guruun geettu. Wallaahi, saamunaa mana kiyyatti hin bichisiisu. Saamunaa, saamunaa, wallaahi, dubartii sadii afur ta amaarallee kararraa fuudhee of bira teessise, osoo saamunaa mana kiyyatti hin bitatin dalagaa naqee achumaa fira argattee lixxe narra. Namni taa'ee dubartii fuura dubartii nyaatu, wallaahi, kan niitii ofiitu ka nyaatu guruun gahu. Argine jirra, warra nyaates argine, nuhiin irraa dheessines argine. Haga har'a eessa akka jiraniif, nu eessa akka jirru, ka irraa dheesse eessa akka jiruuf, ka taa'ee fuuraa dubartii nyaate eessa akka jiru wal beeka. Namu ka keessa jiru sin arga, ka bira taree sin arga. Jazakallah khair. Barakallah fiikum Umar. Galatooma. Rabbi umrii si haa dheeressu, umrii dheeradhu. Jazakallah khair. Muhammad Bayaan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شبكات اسم باسن سيا. إيه، نما نورتي دولي. الله أكبر. مال تجرتن شيخ شيخ رياض، طول الله عمركم ما دمتم في هذه الدنيا بصحة وعافية وسلامة وسعادة في الدارين. أن دعاء وقم قرر دعاء جي جي دران سي قرابة. الله أكبر. بارك الله فيك، بارك الله فيك. نم خير. بيك نم ربي بيك. سهير مال تجرتن. ولما Dubbii warra lama lamaatitti jirta. Anu yaanni ustaad ibsaa tokko nannaatee jira. Allahu akbar. An kaniin jiru, warri gartee haadha manaa lamaa fi sadii barbaanna jiru, silaa osoo yoo danda'an cal jedhaniituma yoo fuudhanoo maali? Tajaajiltu erga shari'aan shari'aa jee, dandeettii erga qabaatan, erga gartee ofitti amanamummaa qabaatan, nin danda'a, lakki, haati mana xiyyaa tan amma duraa akka ishii eeggetan jira jedhee of danda'u taate, cal jeete manni haa godhatee osoo jiraatu qaba. Miidiyaa ol ba'ee haasa'uu hin qabu. Kun tokko jee. Lammadaa katti aanu, yoo shari'aan shari'aa taate, yoo shari'aan shari'aa taate, isaniituma fuudhanii nagaa wajjin jiraachuudha. Ka osoo jaartii tanaa'uu takka masruufummaa takkaa haqa ishiidhaa hin eegin, tanaa'uu takkaa ija takkaan haqa ishii hin guutin, ol ba'ee lama lama, anamma nama ayata quraanaa kanaan daliilfatu haraam hin jaanan. Rabbiin ka jedhe nama dandeeytii qabutti jedhe. Wasulusa warbaanii achirratti fassaarii ulamaa'ota laala, kan akka ustaad, kan akka Ibnu Abbaas, Abdallah Ibnu Abbaas, habrul haadil umma, laala warra gartee aata kana itti fassaran jechuu. Dhiira akkamtu ka dandeeytii qabu, ka humna qabu danda'uudha. Amma amma jechu maal jechuu, dura hubanna ayaanni lama lama fuudhaa kunu hatta hanga warra waa beekuu hin galle jeeta yaada. Tokko hin galle jijjeete biyyaadha. Ustaad izzati warra lama lama rabbiin fuudhuu ni ta'a ja'us, ayaanni kun irra guddaa deemaa bitadha. Keessaa warri tafsiira Bagawii qabdan, akkasuma tafsiira Ibnu Kasir qabdan, hunda qabdan, adwaar bayaan qabdan, jala seenaa ilaala waan achirratti ulamaa hin haasawan. Warra jaartii lama lama akkamitti fuudhuu rabbiin hayyama godhe. Tokko kattee ansu deebi mas amma fuudha hogga jedhan, niqaaba maanaa niqaaba kanaa wallaalle nuti. Waan amma fuudhanii waan amma fuudhaniitu kabajaadha. Sunnaa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Niqaa ergamaa Rabbiiti alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma Rabbiin illee walaa taqrabu zinaa, zinatti hin dhiyaatinaadha. Koottaa waan kee ol ayaama gurbaan fuunoo ajaja Rabbii dhiifneti waa'ee jaartii lamaa fi sadiitti kunna. Rabbiin gurbaan fuudhanii fi intala hin heerumin, waan kee ol ayaama min ibaadikum jeelaas assaalihiina, dhiiraa fi dubartii hin heerumin isaanan gaggaarii tansa walitti fuusisa. Zinaa wanni babal'ateef tokko, gurbaan intala tokko hoggaa jaallate, intalti sun ganaa wulii maaree bitti, ziqiyaa bitti, waan adda addaa bitti, gandi waan kana gaafate jechuudha. Gurbaan biyyoon lubbuu dhafeeti. Akkasuma waan fuudhuun hin qabu, halaa wulii gara zinaara tokko tan jechuudha. Waan akkanaa kan osoo dhiisanii shabaaba keenyaa fi shamarree teenya tana jara wal jaalatu akka waan fuudhanii waan wal fuudhanii dhaban kana gargaaranii yoo fuusi fuusanii an ofii xiyyaa akka waan ofii ja'utti hin yaaddina. Please, waan akkana ani akka gartee natti asin hin hubanne jechuu kiyyaan. Wanni hin jedhe waan hin argaa jirurraa, wallahi summa wallahi. Akkasuma shamarran teenyatis yoo abbaa masaanoo jaallatte, masaanoo naam, ati masaanoo dhalaan argaa masaanoo jettu ta'ee yeruma hunda waa'uma harka Rabbi jala ol qabatuu dhiifte, yaa Rabbi, jaarsa gaarii ka imaana qabu, ka sodaa Rabbii qabu naa kenni jechuu dhiifte, waa'uma masaanoo haasaa ooltu, khayri hin qabdu. Akkasuma ka waa'ee masaanoo haasa'us hija ka waa'ee gartee masaanoo jaartii lamaan qaba jee haasaa oolus khayri hin qabu, hojiin itti kan jiru taanuu ta'uun biyyatti biyya namaa ergee gartee akkasitti irraayyee jijaa jira. Takkaa'u takkaa'u bulchuu dadhabne. Amma isi warri faan nuti lama lama jettan, nuti takkaa'u dhabnee jirra. Takkittiin sunuu Rabbii sodaattu jirti, ta imaana qabdu faa jechaa jirra. Isi warra lama rakkatu, koottaa dhiira fi shamarran keenya warra wal jaalatan kana walitti fuusisa. Waan dandeessaniin gargaara, cinaa dhaabbadha. Kana ka shari'aan itti ajaja. Akkanumatti Rabbiin sadii fi afur fuudhaa jee haraami, haraami hin jiru. Yookaas zabana dhiirti amma Rabbiin achirratti ilaala, Foozaanii faa ilaala, Ibnu Baas faa ilaala. Dhiira akkamiif Rabbiin nama akkamii fayyame? Wayin khiftum jee dubbatee, fawaahidatun jee. Yoo dadhabdan takkuma irratti gabaabbadha. Yoo lakkiisaan lachuutu ni dandeenya jettan, dandeeyti ofitti amantummaa qabaattan kan taatan, ahlan wasaalam, booniitii mataa.